haa ta'ukaa kunis jenne. Silas waaqa koma ture waan inni jedhe diduure. Hin ammaate kan si anaa kaanoo tole maal jennagaa kan kee kana. Situ akka ummataa ummatatu akka kee warra nu goomatuuf seenaaf aadaa oromootu aartiidhaan mul'ate. Egaa boonyinsin deebisnuu min maal lakkuu roobsinee seenaa kee seenaaf dhiifneerra haa ta'u kaa kunis jenne. Hacaaluu Hundeessaan jedhama. Yeroo garaan keenya waa baay'een gaddaa jiru kanatti. Obsus naaf hin taane, deensus naaf hin taane, roorroon hin ammaatte nan bara nan taa'u. Galatoomaa.